Ajaa'iba kan hayyootaa fi jaarsota biyya keenya. Dur hayyootu ciccee biyya isaa guddisa, har'a isaantu dhiibee dhaabaa wal kuffisa. Dur hayyuu fi jaarsatu biyya ofiitiif naha, har'a immoo isaantu biyya waliin dhaha. Dur hayyuu fi jaarsatu sossobee waa fala, har'a immoo isaantu soba faarsaa gala. Dur hayyuu fi jaarsi dhugaa bade baasu, har'a immoo isaani kan badii facaasu. Jaarsi nagaa suphu ollaaf ollaa sufee, har'a immoo oduu fi ololaan gulufee, kan diigu eebbisaa kan tolche abaaraa, kan bade leellisaa badiisaa gargaaraa. Faanoo miila dheeraa eegatee jaarsi, bakka ol jijjiireera eebbaa fi abaarsi. Ka abaarallatee ka eebbisan kufa, obbolaa lamaantu karaa walii cufa. Kanaaf dhugaa jalaan banamtu karri, kanaaf akka durii ta'uu dide barri. Arraba jaarsaatu dhugaa lagateera, jaarsa araaraatu biyyaaf hanqateera. Kutusuuf hangafni bakka waliin laatu, wal nyaachuu filata namni waliin nyaatu. Nutu karaa waaqaa irraa faffagaate, kanaaf garaan waaqaa nutti jajjabaate. Lollee irraan aannu lallaafaadha irreen, qonnee irraan nyaannu ofoollaadha dirreen. Barakaan hin jiru sa'aa fi namatti, nagaan hin turu alaa fi manatti. Ganama gammannee galgala gaddina, otuma falmannu mo'amnee argina. Hanga goda badaa kana dabarrutti, hanga qooda gadaan nuu qoode barrutti, ulaagaan hin jiru ka ofiin madaallu, daawwitii kophaati ka ofiin ilaallu. Hanga kiiloo keenyaaf kan namaan beeknetti, hanga afaan keenya adaban eegnetti, ka homaan beeknetu beekaan of qixxeessa, ka homaan beeknetu beektota xiqqeessa. Kan akkanaa kanatu lafa guute wacaan, waccullee abadan arban taatu qocaan, jennee yoo hin ijaarre ijaarsa kaleessaa, isa kun ijaare kun ciree balleessa. Hanga jaarsaaf hayyuun ga'eessan beeknetti, hanga xiqqaaf guddaan daangaa isaan eegnetti, maal jette naan jedhaan amma maakaatiru, milkaa'inni Oromoo gadaan ala jiru. Akka badeen hafne jaarsi mataa arri, gadaa Oromoodhaa haa deebisu barri. Yo